haaromsa guddicha wajjin wanti baay'ee kaa'ee wantoota abdii qaban achi keessattis argineerra akkanuma wajjin wal qabatee egaa dhimma kanarratti maaltu dhiyaate wanti dhiyaate kunoo amma uummata keenyaaf abdii horeera kan jedhu irratti bal'inaan hin mari'anna keessummoota asitti affeereera baga nagaan dhuftaniidha. Egaa walumaa galatti kaleessa wantoota abdii qabanidha kan dhiyaachaa turanii mana maree bakka bu'oota irratti paarlaamaa keessas wanti baay'ee kan dhiyaataa turanii keessumattuu gama dinagdee wajjin wal qabatis kan dhiyaatan egaa biyyi keenya dhugumaan abdii keessa jirti kan jedhu maaliif bakka biyyoonni adda addaa Covid kun biyyoota adda addaa irratti dinagdee isaanii cabsaa jiru irratti biyyi keenya immoo haala gaarii keessa akka jirtu muummichi ministeeraas nutti himaniiru qarannoowwan hojiiwwan hojjetamanis dhiyaateera. Mee walumaa galatti jalqaba haayilaayitiidhaan yookiin immoo akkamitti ilaaltan gabaasa dhiyaate kana amma abdii nutti horeera kan jedhu simirraa jalqabu. Tole galatooma kaleessa wanni muummichi ministeeraa keenya bakka miseensota bakka bu'oota uummataatiif dhiyeessan waan gurguddoo namatti agarsiisu. Gama tokkoon edda jijjiirama kanaa asitti caaseffamni adda addaa diigamee kaan ijaarameera. Isaan keessaa kan waajjira kominikeeshinii mootummaa jedhamutu ture duratti suni propagaandaadha hojjetaa ture. Amma jijjiiramaatitti akkuma jijjiiramni kun eegaleen dhaabbanni akkasii diigamaniiti. Mootummaan hojii qofa hojjechuu malee waan hojjechaa jirullee guutummaatti kanan hojjechaa jira jedhee propagandaan akkasii sun hojjetamu ture. Waan isaan kaleessa ibsan keessaa hagam akka mootummaan maal hojjechaa akka jiru eessa maaltu akka jiru waan mootummaan itti jiru akka gaariitti ibseera. Sana keessatti maal hubanne waan adda addaa kaasuu dandeenya duraan hojii dippiloomaasiidhaa hojii adda addaa karaa adda addaatiin namni qaxarameeti kan hojii dhumsaa godhatee hojjechaa ture. Miidiyaan dhuunfaan miidiyaan mootummaa dhaabbanni mootummaa hundinuu caaseffamni public relation yookiin immoo quunnamtii uummataa jedhamee jiru kun hundi propagaandaa hojjetaa ture. Kun hundi bakka hin jirretti mootummaan kun kan hojii keessa galee caaseffama sana diiganiiti kan waliin beeknu waajjirri kominikeeshinii dhimmoota kominikeeshinii mootummaa jedhamu sun hin jiru har'a akka mootummaa federaalatti wantoota akka dhokatanii akkuma waan humtuu hin jirretti ilaalamaa turan sana iddoo tokkotti walitti qabanii gama siyaasatiin gama dinagdeetiin gama dippiloomaasiitiin gama piroojeektoota laalchisee waan bal'aadha kan isaan kaasanii turanii inni kun odeeffannoo gahaa uummannis lammiileen akka argatan orommaan achi keessa jiranis akka hubataniif godhee jira. Sun maal impilaayii godha maal agarsiisa yoo jenne gama dinagdeetiin sochii jiru waan abdii namatti kennu gama piroojeektoota gurguddoo akka biyyaatti hojjetamaa turaniitiin gama siyaasatiin gama nageenya biyyaatiin waan adda addaa irratti kaasaniiti kan dubbatanii kana keessaa kan abdii guddaa namaa kennuu fi waan isaan dubbataa turan irraa waan huban tokko gama dinagdeetiin hojii hojjetamaa jirudha. Dinagdeen addunyaa yeroo ammaa keessumaa adda COVID-19 biyyoota addunyaa weeraree asitti balaa guddaa keessa galee jira jechuudha. Kiraayisiin dinagdee jira amma daldalli alaa quunnamtiin keessattuu gama biyya akka keenya fakkaatan kanaan hard currency yookiin maallaqa akka doolaraa argachuudhaaf rakkoo keessa yerootti galamee ala ergeen adda addaa yerootti dhaabbatetti addunyaan yeroo of yaadutti galte keessatti dinagdeen biyya kanaa akkamiin jira akkamiin perform gochaa jira kan jedhu irratti waan abdii namaa kennu kan kaasaa jirani yeroo biyyoonni baay'een yaaddoo guddaa fi dinagdeen isaanii badee jirutti dinagdeen biyya kanaa guddachaa akka jiru kan isaan kaasanii kun immoo akkamitti ta'uu danda'e kan jedhu nama baay'eedhaaf ajaa'iba ta'uu danda'a isa karaa ifa ta'een dhiyeessanii jirani. Kana keessa kan isaan dhiyeessan keessa dinagdeen keenya dinagdee qonnaa ekspoortii oomisha qonnaa irratti hundaa'e ta'uunsaa faayidaa guddaa kan nu kennee fi guddachuudhaafis kan nu dandeessise ta'uusaa qusannoon illee akka ol ka'e kaasanii kanaa olitti waan isaan impilaayii godhan keessaa isaanii keessatti dinagdeen keenya hard currency irratti hundaa'a waan baay'ee nadaagalteen keessattuu yeroo rakkoon akkanaa uumame kanatti yeroo keessattuu akka daandiin balaliin qilleensaa dhaabbate kanatti doolaarri achiin argama ture. Kun hundi yeroo dhaabbatee turetti akkamiin dinagdeen guddachuu danda'a akkamitti waan alaa bitamu maaliin bitama kan jedhu yaaddoo ture. Akkuma nuti baay'een keenya hordofaa turre muummichi ministeeraa yeroo garagaraatti hooggantoota mootummoota biyyoota garagaraa faana Ameerikaadhaa amma Tarkiitti amma Chaayinaatti
walquunnamaa turanii doolaara baay'eedha biyyatti kan dhufe deeggarsa gargaarsaan waan adda addaatiin isa kanallee guddina dinagdee keessatti gahee guddaa akka qabuudha kan aasaa isaanirraa hubachuu dandeenyu. Alergeen immoo yeroo biyyoonni garaagaraa keessattuu oomisha qonnaa kana gara alaatti erguu dadhabanii jiranitti biyya alaatti erguun keenya guddinni keenya akka itti fufu gochuu isaati. Dhugaadhaa dinagdeen keenya tiraansaakshinii addunyaa faana qabu akka biyyoota guddatanii miti xiqqaadha. Isaanis kaasanii jiranii parsantii 30 kan hin caalle akka ta'edha. Haa ta'uuti kana exhaustively itti fayyadamne jalqaba irratti gara jalqabaa sana oomishii abaaboo dhaabbatee ture kan bunaa kan maalii kun deebi'ee iddoo isaatti deebi'ee hubannoon uumamee iddoo isaatti deebi'ee ekspoortiin akkasitti deemuun isaa sun dinagdeen akka gadi hin buune akka godhee fi kunis fuulduratti abdii kan namatti kennu ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Inni biraa kan namni nu hubannee fi sirriitti isaanii irratti ibsa kennan waa'ee hidha laga Abbayyaati. Hidhi laga Abbayyaa amma akka ajandaa biyya kanaa ta'e ajandaa uummataa ta'e hidhii fi dantaa uummataa akka ta'e beekamaadha. Namni keessa isaa keessaa baasetti piroojeektiin sun kan eegale rakkoo maaltu mudatee amma maalitti jira gama dippiloomaasiitiin maaltu fakkaata kan jedhu waan isaan dhiyeessan nama baay'eedhaaf ifan turre. Akkuma waan ijaarsu waan xiqqaa ta'e yookiin hanqinni muraasni keessa turee fi dhumatee amma immoo rakkoon dippiloomaasii isa mudateetti kan ilaalaa ture namni hedduuni. Waan sanarratti akka gaariitti ibsanii jiranii. Tokkoffaa waan xumursiisuudhaaf hojiin guddaan baay'ee fageenya guddaa akka deemamedha. Waan sun otoo jijjiiramni kun dhufuu baatee piroojeektiin sun akka hin dhumne aasaa isaanirraa hubanne irraa qabatamaattis kan agarsiisan. Piroojeektiin sun otoo bifa adda ta'een otoo ittiin deemamne ta'ee gaafa karoorfamee ture sana waggaa 5-6 gidduutti dhumama jedhamee amma har'aatti dhumuu dadhabuunsaa maaliif akka ta'e fi amma immoo maalirra akka jiru. Amma wajjin naannoo biyyoota ollaa kan akka Ijipt kan akka Sudaan irraa jiru Sudaan illee yagas maraan yoo ta'u baates keessattuu biyyi Gibsiidha hooggantoonni isaanii kan baay'ee sagalee isaanii dhageessisaa jiraniif akka gara dhumuutti dhiyaate ta'uu isaati sun abdii guddaa namatti kenna jechuudha. Otoo haala sanaan ture isaanis kan baay'ee itti deemanii akka ammaa kan agreessively itti hin deemneef akka hin dhumne hin beeku jechuudha. Meeteek waan qabatee ture zeeroo akka turedha. Yeroo isaan aangootti dhufanitti waan kana qoratanii adda kan baasan namoonni waan isaan kakkaasan waan achi keessatti sirriitti namni hubachuu qabu ijaarsi hidha kanaa jalqabumayyuu hayyoota Oromootiin akka dhiyaate illee karaan isaanitti ibsanii jira jechuudha. Bu'aa Alamaayyoo Taganuu obbo Girmaa Birruufaa yaada kana dhiyeessanii garuu waan sun adeemsa bittaa keessatti akka gufatee ture ibsaniiru jechuudha. Karaa namni hubachuu danda'uun kan isaan ibsanii achi keessatti gufannaa sanatu rakkoo kanaan ga'e isayyi bakkatti deebifne kan jedhu meeteek fudhachuun hundi isaa suniyyuu dabala ture achi keessatti kun kuffiseera isa kana fooyyessineet sadarkaa kanaan geenyerra kan jedhu ololas kan akka waan mootummaan kun baay'ee waan hidha kana faana waan ka'u hooggansi Oromoo kun amanamaa miti biyyaaf kan jedhus baay'ee dhadhiibaa turan gara jalqabaa keessattuu warra aangorraa deeme kuni hooggansi Oromoodha biyya kanaaf piroojeektii gurguddaa kanaatiif birmadummaa biyya kanaatiif amanamaa miti waan jedhu wayii isa kana namoonni paartii hooggananis namoonni warri aangorraa ka'anis kan isaan dhiibaa turani isa kana hammam akka deeman fageenya hammamii akka deeman gama dippiloomaasiitiinis hojiin guddaan akka hojjetame garuu immoo dhibban ture gara dhumaatti waan dhufeef dubbicha cimaa ta'e malee cimaa akka cimu godhe malee baay'een akka hojjetamee fi abdii kan namaa kennu ta'uu isaati kan isaan ibsanii konfiyuujinii gama siyaasatiin jiru keessaa filannoo wal qabatee wantoota jiran akka uummataa galuu danda'utti kaasanii inni kun walii galatti waan nama hubachiisu tokkoffaa jijjiiramni kun edda dhufee asitti gama dinagdeetiin jijjiiramni guddaan dhufuusaa baay'ee hojjetamuusaa gama dippiloomaasiitiinis akkasumatti baay'ee hojiin hedduun hojjetamuusaa ibsaniiru ga'umsi muummicha ministeeraa achi keessatti jechuu dandeenya yoo akka nama biyya waggaa lama biyya hoogganeetti otoo hin taane waa hundayyuu gadi fageenyaan beeku olola adda addaa ture irratti dhimma hunda irratti iyyuu gadi fageenyaan hubatanii akkaataa nama ajaa'ibuun akkaataa isaanis hubannoo siyaasa biyya kanaa dinagdee biyya kanaa irratti hubannoon isaanii gama akka olaanaa ta'e karaa itti agarsiisanidha. Hubannoo uummataas kan duraan propagaandaadhaan namni nuffee jedhu sana waan qabatamaadhaan tokko lama sadii jedhanii waan agarsiisaa turan sun siyaasni isaan hoogganamaa jiru biyyi isaan hoogganamaa jiru kun hammam akka beekumsa irratti hundaa'ee hoogganamaa jiru achirraa hubanneerra jechuun hin danda'ama. Gabaasa kaleessa muummichi ministeeraa mana maree bakka bu'oota uummatootaaf ibsanii
hojiiwwan gurguddoo karaa dinagdee, karaa siyaasaa, hawaasummaa fi imaammata yookaan hariiroo alaa dippiloomaasii wajjin wal qabatee hojiiwwan gurguddoo mana maree bakka bu'ootaatti dhiyaatanii an ibsan jechuudha. Dinagdee irraa yookaan dinagdeen keenya akkuma beekamu jijjiiramaan duratti dinagdeen biyya keenyaa rakkoo keessa kan ture ta'uusaa, rakkoo keessa akkamitti gale jennee ilaalle tokkoffaa haalli itti oomishni oomishamu mataan isaa rakkoo kan qabu, haalli gurmaa'e keessa turaachuun rakkoo guddaa kan geessisaa ture, haqa qabeessummaan isaas rakkoo keessa kan ture, hirmaannaan abbootii qabeenyaas rakkoo keessa kan ture ta'uusaa kanarraa ka'ee dinagdeen keenya dinagdee oomishu otoo hin ta'in dinagdee liqii irratti hundaa'e. Kanarraa ka'uudhaan biyyi keenya akka biyyaatti biyyoota liqii olaanaa liqeeffachuudhaan riskii guddaa keessa turte ta'uusaati. Hojiiwwan karaa kanaan hojjetaman biyya liqiin guddaa irra turte hojii dippiloomaasii hojjetameen liqiin kun tokkoffaa gara liqii karaa koomershaalirraa gara daldalaarraa gara waliigalteetti akka inni jijjiiramu taasisu, kaan immoo yeroo kaffaltiinsaa achi akka dheeratu taasisuudhaan dinagdeen kun akka dandamatu taasisuu keessatti gahee guddaatu hojjetame jechuudha. Kana qofa otoo hin ta'in dinagdee kana immoo oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluu keessatti hojiiwwan bu'uuraa jedhaman karaa tarsiimoo tarkaanfiiwwan fudhatamu ciccimootu jira jechuudha. So kanaan sochiiwwan waggaa lama kana keessatti oomishaaf oomishtummaan dabalaa akka dhufe daataa yookaan ragaa qabatamaadhaan mana maree bakka bu'ootaatti ibsanii jiru jechuudha. Kana qofa miti liqii irratti kan ture gara dandamatee biyyi keenyas biyya liqiin idaan liqii irra jirtu keessaa gara giddu galeessaatti akka dhuftu taasisuun hojiiwwan cimaa ta'uusaa ibsaniiru. Kanaan keessumaa erga weerarri dhibee COVID-19 dhufee asitti dinagdeen addunyaa hedduu akka jeeqame kunis immoo dinagdeen addunyaa walitti hidhataadha waan ta'eef karaa faayinaansii, karaa impoort ekspoortii walitti hidhataadha waan ta'eef rakkoon bakka tokkotti uumame hunda bira akkaataa nutti gahuu danda'u. Biyyi keenya garuu rakkoo kana keessatti rakkoo dhufe kana akkamitti gara carraatti jijjiirraadha. So kanaaf wantoonni gumaacha guddaa godhan jiru jechaadha. Tokkoffaa sirni faayinaansii mataan keenya mataansaa gahee guddaa taphateera jechuudha. Kabiraa haalli al-ergii keenyallee qonna irratti hundaa'u. Qonna irratti immoo oomishaa oomishtummaan kun immoo guyyaa deelii waan namni nyaatu waan ta'eef namni rakkoo keessa dinagdee rakkoo keessa biyyoota biraa keessaa ta'u malee namni immoo sarvaayiv gochuudhaaf nyaachuun barbaada. Kanaaf ekspoortiin foonii dabaluu, ekspoortiin bunaa waggoota kanaan dura mul'ateen beekneen dabaluu. Kana qofa otoo hin ta'in humni qilleensa Itoophiyaa hojiiwwan sadarkaa dippiloomaasiitti sadarkaa addunyaa walitti fiduu keessattis gahee guddaa qaba. Duruun beekama. Amma rakkoo dinagdee addunyaa kana mudateen wal qabatee hooggansii fi hooggansi humna qilleensa Itoophiyaa mootummaa wajjin ta'uun tarsiimoo haaraa baasuudhaan wanbara namni irra taa'u jijjiiran gara kaargootti akkamitti akka jijjiiran kunis immoo bu'aa olaanaa sadarkaa dinagdeen keenya jiru keessatti gahee olaanaa akka inni taphate. Kanaaf dinagdeen keenya biyyoota kaanii zeeroodhaa gaditti negatiivii guddachuu otoo malu keenya garuu dabaluun isaa hooggansi akkamittiin balaa dhufe kana gara carraatti jijjiiruu danda'ama kan jedhu achirra clearly kan hubannee fi kanaanis IMF'n guddina dinagdee Itoophiyaa sadarkaa mootummaan amma qabatee fi daataa amma ragaan amma qabateen ta'uu baatus akka guddachuu danda'u IMF mataansaa ragaa kan bahe ta'uusaa achirratti detail ibsanii jiranii. Humni qilleensa Itoophiyaa yaa'u dinagdee keessatti gaheen inni taphatu akka kaampaaniitti akkuma jirutti ta'ee
dippiloomaasii biyyoota ollaa wajjiniin biyyoota addunyaa wajjiniin taasisnu keessatti immoo gahee olaanaa qaba. Duris hin beekama ammas gaafa biyyoonni dinagdee biyyoonni misooma keenya deeggaran rakkoo keessa galan rakkoo sanatti cinaa hiriiruudhaan hojii dippiloomaasii guddaan immoo gama akkamitti akka hojjetame. Kanaanis Chaayinaan keessumaa akka dhibeen sun biyya ishii keessatti argamen biyyoonni kaan hojii walitti dhufeenya dinagdee san dippiloomaasii dhaabanii turanii. Itoophiyaan garuu Chaayinaan rakkoo keessatti hin dhiisu. Chaayinaa fi Afrikaa kan wal quunnamsiisu daandii qilleensa Itoophiyaa waan ta'eef sadarkaa kanatti hojiiwwan gurguddaa hojjetamanii hojiin dippiloomaasiis sadarkaa olaanaan hojjetamee amma Afrikaa keessatti weerara dhibee kanaan wal qabatee Itoophiyaan meeshaalee dhibee kana qorannoo dhibee kana gaggeessuudhaaf taasisamu akka isheen Afrikaadhaan bakka buutee meeshaalee kana meeshaalee deeggarsaa kan Afrikaa bakka buutee biyyoota Afrikaa baay'eedhaaf kun egaa kan mootummoota irraas argamus haa ta'u kan namoota dhuunfaa addunyaa kana irratti dhiibbaa uuman akka kaampaanii Alibaba irraa argamu deeggarsa kana bakka buutee kiitii COVID-19 qorannoo isaatiif tajaajilu kana distribuut gochaa turte. Kun dippiloomaasii keessatti illee gahee olaanaa akkaataa inni qabu irratti kan ilaalamudha. Itoophiyaan yeroo hundumaa gaafa nageenyi jiru qofa otoo hin ta'in biyya gaafa rakkoolee biyyoota gurguddaa faana dhaabattee rakkoo sana dandamachuudhaaf deemtuu fi maqaa gaarii kaleessa qabdullee akkaataa ittiin itti fufsiisaa jirtu irratti diiteer kan ibsanidha jechaadha. Gama siyaasaan egaa waggaa lamaan kana asitti dirreen siyaasaa bal'ateera. Seerri dirree siyaasaa kana keessan ittiin taphatan immoo olaantummaa seeraa kabachiisuu wal qabata waan ta'eef kanaanis hojiiwwan gurguddaa hojjetaman keessumaa bara kana keessatti paartilee mormitootaa wajjiniin taa'anii dubbachuudhaan dhimma biyya ajandaa gurguddaa dhimma biyya irratti mariisisuudhaan ejjennoon tokko akkaataa inni itti qabatamu danda'u irratti hojiiwwan gurguddaatu hojjetamee jira. Keessumaa filannoo bara kanaan wal qabatee filannoon kun haqa qabeessa karaa nagaa dimokiraatawaa akkaataa inni ta'uu danda'u irratti boordii filannoo hundeessuu. Boordiin filannoo kun immoo karaa bilisa ta'een akkaataa inni filannoo kana gaggeessuu danda'u irratti qophiiwwan garaagaraa hojjetamaa akka turan sanaanis deeggarsi mootummaan godhe olaanaa ta'uusaa mirkaneessaniiru. Giddu seentummaan illee kanaan dura ture akkan turre boordiin kun dhugaatti boordii aangeeffame ta'uusaa illee kan isaan mirkaneessanii jira. Kanaaf ibsuu keessatti keessumaa weerara kanaan wal qabatee guyyaan filannoo boordiin filannoo qorannoo gaggeesseen filannoon kun yeroo qabametti gaggeeffamuu akka hin dandeenye mana maree bakka bu'oota uummataatiif ibsee sanarratti paartiin biyya bulchulee qophii guddaa kan taasise gama kamiinuu gama tarsiimootiin gara hooggansaatiin gara deebisanii of ijaaruutiin karaa kanaan of ijaaree deemaa jiru. Garuu filannoo qorannoo boordiin filannoo gaggeesse sanarratti hundaa'uudhaan lakkiin gaggeeffama qaba jedhee ejjennoo akkasii akka qabaataa ture. Faallaa kana immoo boordiin filannoo yaadni qabatamaa jiru kana fakkaata waan ta'eef filannoo kana gaggeessuun hin danda'amu akkaataan booda sadarkaa addunyaattis biyyoonni hedduun filannoo kana dheeressuudhaaf akka dirqaman kaasanii jiru. Keenya garuu xiqqoo an adda godhu yeroon dhibeen weerarri dhibee kanaatti dhufee fi barri aangoo paartii biyya bulchaa jiru xumura isaarratti walirra waan bu'eef qaawwa heera mootummaa keessatti akka uuman sana duuchuudhaaf immoo qaawwa sana duuchuudhaaf qorannoo adda addaa gaggeessanii qorannoon gaggeeffame sun filannoowwan afran mootummaan akka mootummaatti dhiyeesse wal qabatee paartileen mormitootaa akkaataa isaan itti yaada kennuu danda'an taasisuu isaanii kanarrattis paartileen baay'een akka irratti walii galan muummichi ministeeraa mana maree bakka bu'ootaatiif ibsanii jiru jechaadha. Kanaan wal qabatee dirree dimokiraasii bal'ateen wal qabatee gaa
haala siyaasaa biyya kana keessatti dhaabbileen morkattoota karaa nagaadhaan qabsaa'an akkuma jiran warri gamaa gamana ta'anii fi warra as keessaa mufatanii ba'an immoo mootummaa tasgabbii dhoowwuudhaaf akkaataa isaan socho'aa turanii wal qabatee dirreen kanaan gabaasni Amnesty International baasee irratti sanaanis dhiittaan mirga dhala namaa mootummaa Itoophiyaan gaggeeffamaa jiru ilaalchisees gabaasa san akka gabaasaatti dhimma mirga uummata keenyaati waan ta'eef gabaasa sana laallee yoo dhugaatti jiraate dhiittaan dhala namaa yoo jiraate ta'e kan sirreessu nu ta'uusaa kan immoo kan goonuuf aangoon keenya maddisaa uummata Itoophiyaa waan ta'eef sanaaf kan goonu ta'uusaa kan immoo qabatamaattis uummanni keenya kan beeku ta'uusaa xiyyeeffannoodhaan kan fudhatan ta'uusaati gabaasa isaanii irraa kan hubanne gama hawaasummaanis keessumaa weerara dhibee kanaan wal qabatee walitti dhufeenyi diinagdeen keenya akka hin miidhamneef ni qabu isaan qabne akkaataa inni gargaaruu danda'u irratti qabeenyi baay'een mobilaayiz akka inni ta'e kanatti kaasanii kunis gaafa rakkoo uummanni keenya kan wal cina dhaabatu ta'uusaa kan irratti mirkaneessan ta'uu gabaasa sana keessatti bal'inaan ibsaniiru. Kaan gara dippiloomaasiitiin wal qabatee keessumaa hidha Abbayyaa wal qabatee hidhi Abbayyaa rakkoo akkamii keessa akka ture ibsanii turan bara 2003 eegalee 2009 xumuramuu akka inni qabu sana keessatti garuu sababa adda addaatiin keessumaa jijjiirama dura murni aangoo irra ture projektiin sun yookaan hidhni guddicha Abbayyaa akkaataa qabameen akka hin deemne keessatti keessumaa kontiraata dura ture haqanii hambaraa galchuudhaan duubatti harkifataa akka ture. Kanaanis Itoophiyaan yoo xiqqaatee waggaatti biiliyoona tokko doolaara biiliyoona tokko dhabaa kan turte ta'uusaa ifatti kan baadhaan ibsan dhiibbaan kanaan wal qabatee dhufe projektiin hidhni laga Abbayyaa sun kanaan dura hojiinsaa waan laaffataa waan tureef dhiibbaan gama biyya keessumaa biyya Gibxi irraa taasifamaa ture laafaa ture hojii wajjin wal qabatan akka ta'e uummata Itoophiyaatti ifaan ibsaniiru jechaan amma immoo hojii qabatamaa keessa waan galamees projektiin kun rakkoowwan saa qoratamee kontiraanni kanaan dura lafarratti harkifame keessumaa meeteek wajjiniin kan wal qabatan akka inni haqamu taasisuudhaan kontiraaktaroonni humna qabaniif dandeettii qaban ja'a ol ta'an wal simanii projektoonni hojjetamanis qulqullina isaa kan eeggatee fi ariifannaan isaas waan dabaleef dhiibbaan gama Gibxi irraas akkasuma dabalaa dhufuusaa kan mirkaneessan ololli kan inni odeeffamu immoo warra kanaan dura projektii kana lafarra harkisaa turan bifa adda addaatiin lafa harkisaa turan akka waan gurgurametti kan odeessanis immoo odola akka ta'e ifaan ifatti uummata Itoophiyaatti ibsanii jiru. Walumaa galatti diinagdee fi haalli siyaasaa biyya keenyaa akka eegameen olitti sadarkaa gaarii irra akka jiru keessumaa diinagdee wal qabatee oomishaaf oomishtummaan projektoonni keessumaa qonna bonaa wal qabatee jiran bu'aan achii argame kanaa wal qabatee hojiiwwan gurguddaa biyyi keenya hojjette ibsuu irratti iftoomina gaarii kan uuman ta'uusaati. Amnestiin gabaasa kanaan dura dhiyeessee durattis yaada kaasanii turani. Yaada sana irratti garuu namoonni tokko erga paarlaamichi xumuramee alatti ifa miti kan jedhan dugda duuba isaa maaltu jira kan jedhu kallattii maalii nutti agarsiisuu danda'a jechi sun achi keessatti yaadni dhiyaate sun. Positively kan achi keessatti isaan kaa'an waan fedhes haa ta'u mirgi lammii keenya akka dhiitamu barbaannu akka cabu barbaannu dogoggora jiru sana ni sirreessinaa kan jedhudha. Garuu immoo nama barreesse waan barreeffamee fi maaliif akka barreeffamee fi eenyu akka barreesse
hin qabaata gabaadni tokko yookiin immoo barreeffamni tokko kan jedhan sun waan kun niwutiraal akka hin taane baasd akka ta'e fedhii wayii akka achi keessatti calaqqisu kana namni kamisuu dubbisee hubachuu ni danda'a. Wantoota biyya kana keessatti waggaa 2 fi 3 as ta'e jijjiirama ture otoo rikoognaayiziin godhin otoo kana mootummaa nagana deemira otoo hin jedhin akka waan kana dura rakkoon hin turre qaama hidhatee nama ajjeesu qaama hidhatee nama nagaa ajjeesu akka waan inni waan eebbifamaa wayii hojjete nama gubaa ture akka waan eebbifamaa hojjete mootummaan immoo olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf obsa fixatee gaafa tarkaanfii fudhachuudhaaf jedhu garee wacaa ture faana dhaabbatee wacuu isaati kan inni agarsiise. Qabatamaattis immoo kana kan agarsiise Amnesty International bifuma kamiin iyyuu dhaabbanni akkasii kun NGOs yoo ta'e bifuma kamiin iyyuu niwutiraalidha yookiin immoo qaama hundaaf walqixxummaadhaan karaa saayinsaawaa ta'ee riisarchi godhee investigeet godhee qorannoo gaggeessee baase jechuudhaaf akka nama hin dandeessifnedha kan isaan agarsiisanii. Inni kun immoo waan qabatamaa biyya kana keessatti ta'aa ture faanas wal bira qabne yoo ilaalle waan nama jechisiisu akka asoosama fakkeessuun dhiyeessuun kun waan qabatamaa jiru too dhiyeessuun irra jiru waa hunda baalaansi godhee qaama hunda dubbisee dhiyeessuun otoo irra jiru kallattii tokko qabatee deemuun kun akka sirrii hin taanedha kan isaan agarsiisan. Miidiyaaleen adda addaa kanaan dura biyya keessaa cufamanii turanii yeroo ammaa keessatti immoo dirreen dimokiraasii bal'atee paartileen siyaasaa akkuma galan miidiyaaleen adda addaas kan cufamanii turan haaraanis banamanii yeroo ammaa kana keessatti biyya keessatti hojii adda addaa hojjechaa jiru. Akkuma muummichi ministeeraa kaasanitti waggaa guutuus kan isaan arrabsaa oolan jiru isaanis ifatti kan kaasan. Gaaffiin ka'e garuu durumaanuu mootummaa kan arrabsaa turan mootummaa kan jeeqaa turan bifa adda addaatiin uummataaf uummata kan walitti buusaa turan miidiyaaleen turaniiru. Dhiyoo kana garuu waanuma Tigraay irratti rakkoo Tigraay miidiyaaleen waan baasaniif sochii Tigraay keessa waan jiru waan baasaniif miidiyaaleen Tigraay irratti duulaa jiru. Kanaaf maaliif cal jettanii kan jedhu gaaffii sachi keessaa ka'e. Akkuma kanaan dura miidiyaalee dhimmi mootummaa yeroo tuqamu kan miidiyaalee afaan cufan yeroo immoo waa'ee mootummaa isaanii immoo kan jajjabeessan waan akkasii kan waan baratameef amma waan akkasii aadaan akkasii maaliif ka'e kan jedhu gaaffiin tureera achi keessatti kan akkamitti ilaaltu? Akkuma maqaan biyyoota bajeta Amnesty International deeggare ifaan beekamutti namoonni maqaan isaanii liist hin taane achi keessa jiru jechuudha. Fandii isaa dhaqxee ilaalte. So dhoksaadhaan namni kun yookaan qaamni kun of saaxilee deeggara bajeta deeggarsuu ifaan ifatti waan of ibsuu barbaades yookiin Amnesty mataan isaa waan ibsuu hin barbaanneef hin qabaacha. Qaamni kun fedhii akkamii qaba? Nama dhuunfaa beekamoo abbootii qabeenyaa sadarkaa addunyaatti beekamanis haa ta'u biyyoonni fedhii addaa Itoophiyaa irraa qaban kana duuba akka jiran ifadha jechuudha. So qaamni gabaasa kana baase Amnesty dhuguma jijjiirama haala qabiinsa mirga dhala namaa waggoota lamaan kana keessa ture jiru kan Itoophiyaa kanaan dura keessa darbite caalsisee iyyisiisuu barbaade jechuudha. Kana qabatamaatti uummanni Itoophiyaan beekaa jechuudha. Paartileen biyya ari'aman biyyatti deebi'anii dirree siyaasaa keessatti hirmaataa jiran keessaa dirreen siyaasaa miidiyaa kan yaada ofii bilisaan ibsachuu eeyyamame kana keessatti akka waan mootummaan miidhaa mirga dhala namaa dabaleetti ol iyyisiisuu waan barbaade fakkaata jechuudha. Kanaaf asoosama hanisa jechisiisu tokko kana haala qabatamaa biyya keessaa uummanni Itoophiyaa itti jiru hin ibsamuu hin ibsuu kan jedhu gaaffii jala galchanii gaaffii jala galchan. Eenyu barreessee maaliif barreessee akeekni isaa maalii waan dantaa warra faayinaansii godhu duuba jiru sanatu murteessa jechuudha. Kanaaf sadarkaa kanatti waan barbaade iyyuu haa ta'u parsantii 100 mootummaan koo qulqulluudhaan mun jenne isaan maaliif mootummaan kun mootummaa kaleessa caasaansa mootummaa kaleessa militariinsa sirna kaleessaarraa dhaalame waan ta'eef instituutioniin sun qulqullaa'een qulqulloofne waan qulqullaa'een qulqulloofneef waan laalluun jiraataa jedhan. Kan immoo kan goonuu uummata keenyaaf malee amnistiidhaa fi waan amnistiin iyyisiiseefis miti.
uummata Itoophiyaati maddi aangoo keenya isaaf jennees yoo rakkoon jiraates immoo uummata keenya ifatti kan ifama gaafannu ta'amu malee amnistiin waan kanaa miti hojiitti jirra kan jedhu wal qabatee sadarkaa sanatti kan laalamu ta'uu isaati kan asirraa hubannu. Qaamni kaan immoo maaliif iyyuu sadarkaa xiyyeeffannoo ittiin kennine asoosama jedhanii bira darbanii kan jedhu mootummaan haala kaleessatti qabatamaan baramuun kun sirrii miti dhibbaa sirrii miti jedhee abaaruu baratamee jira. Mootummaan kun immoo mootummaa kaleessaarra adda abaaruu ton ta'in yoo rakkoon jiraate illee ni ilaallaa jedhu qaba jechuudha. Malee dhibbatti abaaruu waan akka kanaatiin ta'ee instituushinii bira rakkoon jiraachuu danda'a qulqulloofne hallaallu ta'a kan jedhanii darbaniif sadarkaa kanatti waan laalamuu barbaadu. Wanti guddaan garuu rakkoo qabatamaa biyya kana keessatti dirree siyaasaa baname wajjin kan wal qabatu miti jechuudha. Kabiraa amnistiin gabaasa isaa keessatti waan inni tasa laalle mirga namoomaati. Mirgi namoomaa mootummaadhaanis haa sarbamu qaama mootummaan taaneenis haa sarbamu mirguma dhalli namaa dhaluma namaati. Soo sana hin laalle jechuudha. Waan hin laalleef gabaasni sun gara tokkotti kan cillaaqfate ta'uusaa kana duuba immoo eenyutu barreesse riisarcharoonni eenyudha kan kabbee jedhee kaase sun kiritikaalii ilaalamuu qaba jechuudha. Faayinaansaan godhe eenyudha kan jiru namoonni as keessaa immoo dhiibamanii ba'an harki isaanii dheeratee achi gaamoon ga'u gaafummoo ilaalamuu qaba jechuudha. Keessumaa asirratti sirriitti ilaalamuu qaba. Maaliif faayinaansiidhaan mootummaa kana maqaa balleessine gama riisarchiittiinis haa gaafatu saayinsii fakkeessuudhaan jechuudha. Kanaaf asoosama saayinsii fakkeessuudhaaf fayyaalame ta'uu isaati kanarraa kan hubannu waan ta'eef kanaan wal qabata. Gama miidiyaaleedhaan wal qabatee yoo laalle keessumaa jijjiirama kanaan asitti humni TPLF asii dhiibamee bahee jira. Kun immoo kan inni asii dhiibamee bahuuf danda'eef tokkoffaa waan inni raawwataa dhufe hin beekamaa jechaadha. Mirgoonni dhala namaa amma inni mirga dhala namaaf yoo dubbadha jedhee deemu yookaan heera mootummaadhaaf hin falma jedhee deemu ta'uun ta'in qabatamaatti waggoottan 27 kana keessatti maaltu raawwate kan jedhu uummata Itoophiyaatti deebisanii himuun barbaachisu jechuudha. Amma maaltu ta'e TPLF as keessaa akkuma dhiibamee baheen tokkoffaa mootummaa kana maqaa balleessuu irratti kan hundaa'e miidiyaa tokko qabu ture amma 2 dhaabbatanii jiru jechuudha. Kun hundumtuu maqaa balleessii taargeet godhee hojjetu mootummaa Dr. Abiy fi Dr. Abiy irratti kan hojjetu. Tokkoffaa dantaa biyya kanaa dabarsee kenne kan jedhu olola gaggeessaa jira. Dantaa biyya kanaa eenyu dabarsee kenne kan jedhu uummata Itoophiyaa kan beekudha. Hidha Abbayyaa wal qabatee hannoota achi keessatti turan piroojeektoonni lafarraa harkifamuudhaan hojiinsaa akkan hojjetamne taasisuudhaan TPLF even dantaa biyya kanaa dabarsee kennuudhaan kan himatamuu qaba. Kan himatu otoo hin ta'in kan himatamuu qabu ture jechaadha. Kanaaf morkattoota namoota hidhatanii bosona jiran kana karaa alkallattiin faayinaansii godhee nagaaf tasgabbii dhowwumsiisuudhaan harki TPLF dhibbatti keessa jira. Kana qorannoon poolisii naannoo Oromiyaa kan mirkaneesse namoonni Tigraay bobba'anii Wallagga keessatti qabaman kan afaan Oromoo hin beekne keessa jiraachuu isaanii ragaa hin jira. Qarshiin achii dhufee qaama hidhatu kana karaa hidhannootiinis haa ta'u mooraaliinis haa ta'u faayinaansii godhee kan leenjisee bobbaasaa jiru qaama Finfinneetti galmaa'ee immoo qabsoo karaa nagaan geggeessa jedhu wajjin hojii badii akkasii irratti bobba'ee kan jiru ta'uu isaan beekama. Keessaa tasgabbii dhowwuu propaagandaatti gadhiisuudhaan deemaa jiru waan ta'eef amma sochiin TPLF qabaa jiru uummanni Tigraayiif TPLF tokko jedhee sadarkaa kanatti propaagandaa hojjechaa jira. Kanadhaan clearly kaleessa adda baasan uummata Tigraay akka uummataatti qaraxiitii tokko keessa galchuun hin danda'amu gonkumaa jedhanii hanqaan. Kanaaf ani goommana nyaadhu jechuun fuduraaf kuduraa biraan nyaadhu jechuun mirga jedhaniit clearly ibsanii jechaadha. Uummata Tigraayiif paartilee 5 oltu naannoo sana kan ajandaa mataa isaanii qaban, sagantaa mataa isaanii qaban, yaadama mataa isaanii qaban, ijaarama mataa isaanii qaban
hedduutu jira. Kanaaf TPLF fi uummata Tigraay tokko gootanii uummata Tigraay of cinaa hiriirsuudhaaf yaalinaa kun completely hojjetu. Uummata sana TV otoo hin ta'in keessa jiraanne nu nyaachisee nu obaasee nu guddisee beekna waan ta'eefi kanaaf sadarkaa kanatti deemuun sirrii miti hin jiru. Wanti guddaan isaan achi keessatti emphasize godhan mirga dhala namaa naannoo kaanitti yookaan mootummaan Dr. Abiy sarbeera jedhanii himatan san achuma keessatti shaakalaa. Naannoo sana keessatti paartileen karaa bilisaan socho'uu hin dandeenye, aranaan socho'uu hin dandeenye, paartileen kaan socho'uu hin dandeenye hidhamaa jiru. Sana shaakalaa dimokiraasiin han shaakalamu mana keessatti malee quba sakaanitti qabuudhaan miti. Uummanni Tigraayis immoo sadarkaa kanattis nu hubatu. Piroojektonni gurguddoon naannoo Tigraay keessatti hojjetan kan mootummaa federaalaan hojjetaman gargaarsi mootummaan federaalaa kennaa jiru kan TPLF mootummaan Dr. Abiy uummata Tigraay miidhuudhaaf hojjetaa deema ta'en kaleessa dhugummaasaa kan gadi baheeti jechuudha. Kan kanaan dura dubbatamaan ture. Bajanni naannoo Tigraay akka TPLF nurraa hir'ate nu adabuudhaaf deemu dargii sinitti dhufaa jira. Nu beelessee nu jilbeeffachiisuu barbaada jedhanii ololan itoo hin ta'in qabatamatti parsantii 42 akka inni guddate qabatamaadhaan mana marii bakka bu'oota uummataatiif kan dhiyeessanii fi uummata Tigraay biratti illee iftoominni guddaa akka jiru kan taasisan jechaadha. Kanaaf propaagandaadhaan naannessanii burjaajeessanii uummata Tigraay sana akka hosteejiitti akka isaan TPLF fi Tigraay tokko jedhamee yaadamu isaan hojjetan sana toon ta'in qabatamaatti boriftaan uummanni hubatee hin deema kan jedhu yada isaan kaleessa ibsan jechaadha. Miidiyaaleen wal qabatee bilisummaan miidiyaa amma dhufe kaleessa kan mootummaa qofaan dubbatu sagalee tokko qofa dhaga'ama. Amma miidiyaan nama dhuunfaa muummicha ministeera arrabsuu maqaa balleessuudhaaf dhaabatee jira jechuudha. Mootummaan kana dhiisee hojii irratti waan bu'aa dabalate tokko hin qabu kan jedhu irratti dhiisee ilaalee jira. Miidiyaaleen kaan akkuma asii haqa barbaadan uummata Tigraay keessattis rakkoo jiru gabaasuudhaaf dirqama qabu jechuudha. Rakkoo achi jiru yoo gabaasame uummata Tigraay irratti xiyyeeffatamee yaada jedhu waan qabaniif ololaa fakkeessuudhaaf waan uummata Tigraay irratti xiyyeeffate fakkeessuudhaaf gaaffiin achii ka'e kana fakkaata. Garuu dhugummaan jiru maayinni? Dhugaan jiru TPLFiif uummanni Tigraay tokko akka hin taane rakkoo achi jiru immoo gabaasuun sagalee TPLF mana isaa keessatti ukkaamsee jiru sagalee ta'uun immoo TPLF biratti akka yakkaatti ilaalamee jira. Kanaaf dirree dimokiraasii kaleessa dirree miidiyaa kaleessa ni dhuunfatee ture keessatti sagaleen adda addaa waan dhagahameef miidiyaan mootummaa kaleessa yaada tokko qofa calaqqisiisaa turmu yaada hedduu calaqqisiisuu waan eegaleef mana isaa waan dhaqetti fakkaateetu waan namni maaloo ta'e maaliin danda'u suma jedhan sana ta'eetu malee waan isa naasisee miidiyaaleen kun isarratti xiyyeeffatanii yookaan uummata Tigraay irratti xiyyeeffatanii toon ta'in dirree dimokiraasii ennaan nama arrabsu yaa'u arrabsoodhaaf ennaan miidiyaa dhaabu dirree dimokiraasiiti. Ennaa dhugaa naannoo Tigraay keessa jiru immoo miidiyaan mootummaa gabaasu immoo uummata Tigraay diiguudhaaf irratti kan xiyyeeffatedha. Olola burjaajii deeggarsa argachuudhaaf kan inni oofaa turee fi ammas itti fayyadamuudhaaf deemaa jiru ta'uu isaati kan inni nama akeeku malee bu'uuraan rakkoon dhuguma achirratti xiyyeeffatee kan deemu toon ta'in sadarkaa kanatti dirreen dimokiraasii sadarkaa kanatti bal'ateera. Amma namni hamma koo arrabsamu hin jiru. Ani arrabsamuuf arrabsamuu dhabuun taakkuu tokko hidha haaromsa Itoophiyaa fuulduratti hin tarkaanfachiisu waan ta'eef isa dhiisnee xiyyeeffannoon keenya guddina irrattidha. Isa dhiisnee misooma irrattidha. Isa dhiisnee waan jiruuf jireenya uummataa jijjiiruu irratti hojjechaa jirra waan ta'eef bu'aa qabatamaadhaan immoo uummanni immoo madaaleet ilaala waan ta'eef isaan sagalee cufuudhaan dhukaamsuudhaan waan mo'annu toon ta'in hannuun mo'annu hojiidhaan mo'annaa han mo'annu misooma fiduudhaan mo'annaa han mo'annu immoo jiruuf jireenya uummata Itoophiyaa qabatamaan jijjiiruun mo'anna waan ta'eef kanaaf immoo ragaan uummanni Itoophiyaa nuu ba'a waan ta'eef sanatti hin dhiisnu yeroo iyyuu hin qabnu kana bobbaasuudhaaf kan jedhanii fi deebii quubsaa kan kennan ta'uu isaati. Guyyaa kana eegan immoo afayyaa mana maree federeeshinii
adeekkeriyaan galakkiseera mootummaa kana hojjechuu hin danda'u. Keessumattuu immoo uummata musliimaa kan bakka dhaabbatan fakkaatanii bakka uummata musliimaa bakka bu'ee jirutti dubartii tokko cimtuu tokko jedhanii kan kaasan wanta baay'ee kaasanii turan ibsa isaanii keessatti guyyaama kan eeggatanii tokkoffaa walgahii kana yookiin immoo paarlaamaa kana kan waamanis isaanis harka keessaa qabu. Guyyaama kana immoo dhimma kana dhiyeessuun isaanii maal agarsiisa? Karaa biraatiin isaan uummata kanaaf hojjechaa erge turanii uummata Aksuumiif mirga naannoo Aksuum jiran musliimota Aksuum jiraniif yeroo amma hojjechaa turan fakkeenyaaf hiikkoowwan yookiin immoo tarkaanfii seeraa kan fudhatamuu qabu murtoo siyaasaa kan barbaadan murtoo baay'ee jiru karaa isaaniitis hojjetamuu kan danda'an akka paartii isaaniitis akka immoo mana maree federeeshiniitti kan hojjechuu qabani. Walumaa galatti guyyaa kana eeganii dhimma kana baasuun isaanii maal agarsiisa? Maaliif murteessan guyyaa kana gochuuf kan jedhu akkuma jirutti ta'ee jalqaba irratti wantoonni isaanii waliin makanii kaasan hin jira. Aangoo gadhiisuun ifatti haa ba'u malee hojii irra hin turre qabatamaatti. Hojii keessa hin turre hojii mana maree federeeshinii hojjechaa hin turre jechuun hin danda'ama. Akkuma fakkeenyatti kaasuudhaaf namni dhimma sabaaf sablammootaatiif dhimma uummataatiif rakkatu tokko yookiin immoo federaalizimiitti amanee akkas yaadu tokko waan yeroo guyyaan sabaaf sablammootaa kabajamu walgahii mariin waamamee mariin waraqaan marii dhiyaate otoo walgahiin sun isaan kan qindeesse otoo hin xumuramin otoo gaaffii namni gaafateef deebii hin kennin dhiisanii haga bahuutti gahaa turan hojii keessa hin turre jechuudha. Kun qondaallee TPLF keessaa mootummaa naannoo federaalaa kanatti keessatti hafee ajandaa gochuudhaaf mufii agarsiisuudhaaf maal gochuudhaaf TPLF tumsuudhaaf diraamaa masaan hojjechaa turanii kaleessa ifa godhan malee hojii keessa hin turre qabatamaatti waan isaan jedhan kunis akkasumaan tumsuma baay'ifachuudhaaf akkas jedhamuudhaafi malee guyyaa kana maaliif barbaadaniin wantoonni dhimmi muummichi ministeeraa miseensota mana maree bakka bu'oota uummataatiif kaasaa turan gurguddoodha. Waan sammuu namaa hawwatanidha keessattuu uummata Tigraay biratti. Mootummaan piroojeektoota Tigraayitti hojjetamu nurraa kuteera, bishaan maqalee kuteera, daandii baaburaa kuteera waan jedhu kan akka malee iyyisiisaa turanii waggaa 2 guutuuf iyyisiisaa turanii isa kana qabatamaatti ifatti kaleessa uummata Tigraayittis uummata biyya kanaatti simanii turanii inni kunis rifaatuu tokko isa kana ajandaa jijjiiruudhaafis hin ta'a. Biyya kana keessatti akkuma beekamu ajandaa jijjiiruudhaaf waan baay'ee godhama namni dhuunfanee hoogganaan mootummaas kan mufataa ta'ee gaafa wantoota kanatti fayyadamuudhaaf godha. Deebi'ee yeroo kanatti maaliif gadhiisan kan jedhu amma waa'een hiikoo heera mootummaa kun ni jira. Isallee akka waan yoo isaan jiraatan waan sun sirrii hin taane waan sun dimokiraatawaa hin taanetti isa agarsiisuudhaaf isaan waan namatti agarsiisu malee beekamaa jechuu akka hin taane isaan gadhiisuun isaanii nama tokko kan gadhiise afayaa'idha kan gadhiise sagalee tokko qabachi keessatti manni maree federeeshinii gaafa waan akkanaa kana murteessu harkaanii karaa dimokiraatawaa ta'eetti kan murteessu namni tokko sagalee tokko mormii dhageessisa malee yoo sagaleen maajoriitiin murteessinaan murteessedha. Amma satan akka waan gufachiisu sammuu namaa keessatti waa uumuudhaaf inni kunis karaa dimokiraatawaa miti akkasii jechuu malee taanan isaanii jira. Gadhiisuu qofa miti du'aan boqochuu danda'a namni hoogganaa ta'ee yookiin afayaa'ii ta'ee jiru tokko yoo isaan hin jirre gaggeeffamu jechuu miti. Murteen achi keessatti darbu numatti fufa. Inni sun koodhumatti kennuudhaaf malee homaa waan gasmara miti garuu sammuu namaa keessatti waan akkanaa uumuudhaaf deebi'ee as keessaa dhiibamneerra kan jedhu uummata Tigraayitti himuudhaaf amma waan TPLF hojjechaa turee fi jiru tokko inni guddaan uummata Tigraay faana adda nu baasan kan jedhu sodaan isaan qaban. Jalqaba irratti akka muummichi ministeeraa aangootti dhufaniin uummanni Tigraay harkaa bahee ture TPLF harkaa. Gaafa harkaa bahu akka malee hiyyanii uummata keessumaa karaa tarkaanfiin naannoo Amaaraa kanatti miidhanii nama tokko irra ga'e qabeenya irra ga'ee jira. Isumsan ofii isaaniitii qindeessanii naannoo Oromiyaattis warra kontirbaandistoonni muraasni qaqqabamaniiru isaan hiyyisiisanii uummata isaan harkaa bahee kana konsolideet godhatan deebisanii. Ammas kan isaan gochuudhaaf jiran kaleessumas kan miseensonni TPLF paarlamaa keessa jiran kaasaa turan uummanni Tigraay dhiitamee mirgisaa akkas ta'ee piroojeektoonni irraa dhaabbatanii karaa isintu hoogganee uummata kana dhiibaa jira kan jedhu kan isaan iyyisiisaa turan. Kanaaf ammas keessaa ba'an irraa nuti mootummaa federaalaa kana keessaa homaa iyyuu hin qabnu jechuudhaaf uummata jala dhokachuudhaaf
dhiibamne irras keessaa jechuudhaaf ajandaa kana tolchuudhaaf kan isaan ba'an malee amillee kamii waa'ee olaantummaa seeraa amillee kamii waa'ee cabuu heeraa amillee kamii waa'ee mirga musliimotaa dubbachuu danda'u akkuma nuti hundi keenya beeknu otoo namni kanaaf quuqamu ta'e isaan musliima uummata Tigraay keessaa ba'anii aksumitti masgiida ijaaruun maaf hin danda'amne kanaaf maaf hin falmin gaafa aangoo turan kun yaafu heerri mootummaa gorroo duubatti jijjiirameera akka fooyya'u ta'eera uummanni dhofkame otoo hin beekamin gaafa sana maaf hin dubbanne yoo kanaaf kan cinqaman ta'e waa meeqatu jira gaaffiin uummataa gaaffiin dhiyaachaa ture isaanitti maal godhan as keessatti gahee maalii qabatuma keessa turan waan ta'eef amma waan ni barame sagalee kana bal'ifachuudhaaf kun scaling up the conflict isa jedhamu san scale up gochuu yookiin immoo wanni isaa bal'isuudhaaf ani gaan musliimaaf dubbadheef akkas ta'e maal godhan musliimaaf isaan TPLF fi kan isaan iyyaatu jiran maal hojjetanii waggaa amma kanaa keessatti eessa turan mootummaa keessa turan waa waggaa tokko as ta'e kana gaafa baankiin musliimaa banamu kana isa kana keessatti gahee maalii qaban maal taphatan isaan maa kana faan gooneef yoo uummata musliimaatiif kan dhiphatan ta'e maali wal dhabdee uummata musliimaa wanni keessa ture walitti bu'iinsa achi keessa ture keessatti gahee maalii taphatan yoo kanaaf dhiphatu ta'e inni kun ilaasiif hin dubbadha jechuudhaaf kun immoo namoonni siyaasa dabaa kana baranii akkasuma godhu hin jiru iddoo biraas iddoo kaanis ni jiru waa jala dhokachuun kun ni jira ani siifin akkas ta'e asiin hin bayachiin hin bu'e kan jedhamu gaafa aangoo dhabe ni kaan amantaatti maxxanaa ni kaan uummatatti maxxanaa ni kaan sabboonaa ta'a ishiin isa sabboontudha jechuudha wanni akka tapha akkasiiti malee waan biraati fi miti inni kun ajandaa kaleessa jijjiiruudhaaf itti yaadameeti guyyaa kanatti akka ta'uuf waan isaan dubbatan hin beekama muummichi ministeeraa achirratti ibsa kana ji'a 3 dura natti fakkaata yoo dogoggoruu baadhe ibsa isaan paarlamaadhaa kennaa turan amma akka guddaa ta'ee fi namni baay'een inspire godhe namni gurra kennee fi dhaggeeffate hin beeku kanaaf qopheessanii eegan kan shiratti immoo danda'u warri TPLF kun waggaa 40 naannoo kana turan qabsoo gaafa godhan faana dabalateeti shira baraniiru shira danda'u waruma keenyatu baay'ee isaanii leenjisaa jiru shira kana waan danda'aniif kana malee kan jiru akka isaan jedhan sana uummata musliimatiif dhimamanii miti waan isaan lakkaa'an waan kana jedhan otoo lafa kaa'uu danda'ani appreciate isaan goona kanaaf jenne amma isaan as keessaa dhiibamne irraa moggaatti ba'an irra jechuudha fi sana immoo jalaa qabanii warri kaan immoo mootummaan Tigraay cittee of danda'uudhaaf geessetti kun kana agarsiisaa jedhan immoo dibbee rukutuuf jala isa kana ciccimsuudhaaf jechuudha kun itti yaadameetuma durseetuma asoosama hojjetamu fi diraamaa hojjetamu malee akkuma kaalkuleetara da'amu tolchine jedhan kan bittinnaa'us nuti tolchi jechuudha waan kana walitti da'anii nama yaaddoo keessa galchuudhaaf uummata jala dhokachuudhaaf godhu malee hiikoo waan qabuu fi waan isaan jiraatanii dhiisanii hiikoon heera mootummaadha sagalee kan murtaa'u isaan sagalee tokko kan qabani ittaanan isaanii isaan bakka bu'eet hojjetaa omaa hiikoo akka hin qabne isaanis hin beeku waan murtaa'u akka namni numa beeku kanaaf ofiis sabboontuu TPLFis gochaa akka sabboontuu Oromoos of godhu ta'uun beeku gaan hin beeku Oromoo ta'uu isaanii malee kana gochuun malee omaa hiikoo agasa mara waan qabu miti kan isaanii. Olaantummaa seeraa cabeera heerri biyyattiis cabeera kan jedhanii kaasan waa'ee filannoo wajjin wal qabateeti. Bara baranaa kana keessatti yoo filannoon kun gaggeeffamu baatee duunee argamna. Filannoon kun yoo akka biyyaatti gaggeeffamu baates akka naannootti hin gaggeessina kan jedhu yaada kaasaa turaniiru. Tokkoffaa filannoo federaalaa baranaan gaggeeffamu jedhanii mormaa jiru seerraa eegamu jedhamaa jiru. Karaa biraatiin immoo federaalii gaggeessuu baatee fi biyyoolessaan gaggeeffamuu baatee immoo immoo keenya gaggeessina kan jedhu jiru waliin wanti kun naannoo sana. TPLF yeroo hundumaa diraamaa hojjeteetu as ga'e waan ta'eef olaantummaa isaa diraamaa hojjeteetu tursate waggaa 27. So diraamaan hojjete tokko piroojeektii walitti bu'iinsaa amantaaf amantaa sabaaf saba gidduutti kaasee olaantummaa isaa walitti bu'iinsa keessatti inni eeggatee as ga'e jechaadha. So suniin cabe jala waggaa 27 ittiin deemeera taaktikii sana alatti garuu deemuu hin dandeenye. Amma faas amaluma sana fudhatee deemee jechaadha. Heera mootummaa barreessee kaa heerri mootummaa jira heera mootummaa kaayet waan biraa hojjechaa ture jechaadha. Heerri mootummaa kana jette gaafa namni gaafatu dhaqeetii heera mootummaa maaloo godhan ittiin namaan jechaa ture. Namuma qaamu akkas ta'etu har'a olaantummaa heeraa fi seeraa fi xabaqaa heera mootummaa fi federaalizimii ta'ee mul'ata jechaadha. Dhimma aangoo gadhiisuun adde keeriyaa wal qabatee kan jiru tarsiimoowwan isheen TPLF ittiin deemte keessa hanga mootummaan Dr. Abiy aangootti dhufeef injifannoowwan mootummaan Dr. Abiy galmeesse hololaa fi ajandaa jijjiirsiisuudhaan haguuguu barbaadu jechaadha. Kana gaafuma
aangootti dhufanii keessumaa hojiiwwan gurguddaa siyaasaa hojjetan keessaa kan TPLF ajandaa adda addaa uumte milkii kana haguuguudhaaf yaalte baay'ee jira jira. Keessumaa gaafa TPLF wayyaaneen akkaataatti diyaasporaa ilaalaa turte beekamaadha. Diyaasporaa irraa abdii kuttee diyaasporaa akka diinaatti farrajjee kan deemaa turtee fi jijjiiramaa asitti garuu humni jijjiiramaa diyaasporaan Itoophiyaa misooma siyaasa Itoophiyaa keessatti hawaasummaa Itoophiyaa keessatti gahee qabaachuu qabaa jedheet falaasama ida'amuudhaan hin ceenaa kan jedhu irratti mobilaayizeeshinii guddaatu uumame. Sosochiin hawaasaa diyaasporaa irratti uumame Ameerikaatti keessumaa deemanii hawaasa diyaasporaa innaa haasofsiisanitti TPLF asii injiinar Simanyoo ajjeefte jechaadha. Sun maaliif ajandaa sana haguuguuf ture. Gaafa Isaayyaas dhufanii daawwannaa sitti taasisanis naannoo Bordoddeetti waan taa'ee gammachuun biyyoota lamman gidduu jiru walitti dhufeenyi kun akka mul'anne akka haguugamu wootee diraamaa adda addaa hojjettee haguuguudhaaf yaaltee jirti jechuudha. Ammas filannoo kanaan wal qabatee baniinsa heerumsoo qaawwa heerumtummaa kana keessatti uumame hiikoon heerumtummaa haa kennamu jedhee uummanni Itoophiyaa keessumaa politikali warra siivikii jaarmiyaaleen siivikii siyaasaas irratti mari'atanii kallattiin mootummaan paartiin biyya bulchaa turu sirriidha. Biyyi kun akka biyyaatti ce'uu qabdi. Hanfilannoon kan jedhu yaada kana irratti walii galamee manni murtii Supreme Court federaalaa namoota adda addaa mariisisee hiringiin dhaga'ame waraqaan adda addaa dhiyaate yaanni sun cuunfamee mana maree federeeshiniif dhiyaate murtoof bor kennamaa jechaadha. Murtoof bor dhiyaata gamanumaa ajandaa sakaleessaa hojiiwwan gurguddaa akka mootummaatti hojjetame sana haguugu akka uummanni hin argine taasisu ajandaa kanaan bakka buusu murtee borummoo dhiyaatu irratti immoo akkasuma haguuggii biraa uumee bilisummaan qabu ufuma hojjetan jechuudhaaf immoo diraamaa akkasii kan hojjete ta'uu isaati. Biyya keessatti immoo filannoon hangeggeessaa boordiin filannoo qorannoo dhiyeessee qaba. Filannoo bara kana hangeggeeffamu aangoon filannoo geggeessummaan boordii filannooti sadarkaa naannootti immoo filannoon geggeeffamu hin jiru. Kanaaf konsumshiniidhuma siyaasaa fi galteedhuma siyaasaaf jedhanii filannoo sadarkaa naannootti hin geggeessine jechanii dhaadachuun mootummaan maal fudhachuu akka danda'uu fi mootummaan federaalaa gamanumaa waraana nurratti labsee jedhanii uummata Tigraay mobilaayiz godhachuudhaaf dhimma siyaasaaf itti fayyadamuudhaaf kan taasisan malee filannoo qabatamaatti hin geggeessan geggeessuufis aangoo hin qaban. Kan hin geggeessu taanaan mootummaan federaalaa taa'ee si ilaalu kana isaanis hin beeku jechuudha. Malee sadarkaa kanatti jirra cimaadhaan jedhanii qaamota isaan bobbaasan Oromiyaa keessatti han isaan qallabantu jira. Hangaafa Keeriyaan TPLF asii aangoo qabatte asii dhaadheessantu jira. Isaan kun immoo TPLFtu qallabaa jechaadha. Oromiyaa keessa jiru paartii Oromooti aktiivistii Oromooti. Qallabni kan sabarbuu fi maqalee qallaba safaramaaf. Kana asii immoo dhaadheessa. TPLF cimtuu ta'uusaa asii immoo dhaadheessuuf jechaadha. Cimaa ta'uudhaaf, cimaa of fakkeessuudhaaf kan isaan socho'aa jiran qabatamaatti TPLF uummata Itoophiyaa miti. Uummata Itoophiyaa gowwoomsuu dhiisi. Uummata Tigraay gowwoomsuu iyyuu dadhaboorra jirti jechaadha. Sadarkaa kanatti warra isaan asii qallabantu jira waan ta'eef isaan kun immoo jeequmsa kakaasu poolisii humna addaa Oromiyaa nagaaf tasgabbii naannoo keenya irra darbee kan dhullaa eegsisuu danda'u maqaa balleessuun kun ajandaa TPLF ergama warra kanatti kennitee deemu waan ta'eef sadarkaa kanatti kan laalamuu qabu. Akka waliigalaatti mootummaan kun mootummaa Oromooti. Mootummaa hooggansi Oromoo ga'umsa guddaadhaan gaggeessaa jirudha. Waggaa lama keessatti TPLF gaafa biyya kana qabatu waggaa afuriitti iyyuu akkamitti akka bulchan maal akka hojjetamu yoo sekuriitii naannoo sekuriitii waraana maal kanaan ajjeetu fi dhuurra darbee waa'uun qabu ture. Waggaa lama keessatti waan biyyi kun argiteen beekne jijjiirama adda addaa waan guddaadha kan argine.
namni hidhame hundi hiikamee inni nagaanis inni nagaan taanis hiikamee inni biyyaa bahee waraana gaggeessee mootummaa qabadha aangoo mootummaa qabadha jedhe hundiyyuu biyya alaatii galee hundi biyya kana keessa jira jechuudha. Seexan illee yoo kan jiraatu ta'e umtuu namni jechuudha. Waa hundi biyya kana keessa otoo jiru rakkoo kana hunda keessatti biyya kana qabanii ittiin deemanii olaantummaan seeraa bakka cabee jirutti rakkoon adda addaa bakka uumamee jirutti biyya kanatti qabanii deemanii asiin ga'anii sana keessatti guddina arguun kanarraan dabalatee immoo dhukkubni weeraree COVID-19 biyya weeraree otoo jiru akka biyyaatti dhaabbachuu danda'uun ga'umsa hooggansa danda'u uummata Oromoo waan ta'eef kan uummanni Oromoo akka waan progreesii guddaatti akka waan abdii namatti kennuutti fudhachuudha kan qabu dhugaadhuma dubbachuudhaaf illiitii akkanaa hooggansa akkanaa Oromoon qabaachuu otoo namoonni akkanaa jiraachuu baatanii hooggansi kun uummata Oromoo harka ture maal taanayyuu maqaan keenya maal ta'a biyya kana keessatti kan jedhu Oromoon sirriitti xiyyeeffatee hooggansa faana dhaabbatee rakkoo kana keessaa bahuu danda'uudha kan qabu waan abdii namatti kennu hooggansi Oromoo dantaa biyya kanaa Oromoo biyya kana keessatti dantaa Oromoo eegsisaa biyya kanas guddisaa biyya kana qabee sanuu ga'uu akka danda'u jijjiiruu akka danda'u rakkoo kana hunda kana keessatti kana hunda tarkaanfachuu kan danda'e kan isaa warri muuxannoo qabna omaayyuu hin taanu jedhanii iliitiin Oromoos politikaal paartiin Oromoos omaayyuu gochuu hin dandeenyu jara kana jedhanii muuxannoo injifachuu hin qabnu ammaatti muuxannoo qabsaa'uu waan jedhamu kana qabsoodhuma kana keessa turre malee muuxannoodhuma reezistaansii malee muuxannoo injifannoo fi biyya hoogganuu kana hin qabnu aga ammaatti warra kaan jalatti jechuudha kan hoogganaa turre. Amma ofii keenya biyya yeroo hooggannutti rakkoo hunda keessatti mana deemuu waan dandeenyeef kun uummata Oromootiif abdiidhas amileedhas. Otoo hooggansa Oromoo tokko qabatee faana gatan taree biyya kana bittanneessee salphinni kan Oromoo ta'a seenaa keessattis akka addunyaattis akka biyyaattis seenaa keessatti akkuma duraan iyyuu biyya kana jigtamaa akkana godha jedhame san hin qaanofna ture mataa gannu caba ture amma Oromoon hooggansa isaati kan gaggeessaa jiru dantaa Oromootiif kan hojjechaa jiru dantaa biyya kanaas lammii kaanis eegsisaa biyya kanas fuulduratti tarkaanfachiisaa kan jiru waan ta'eef uummanni Oromoo kanatti abdiitti godhatee faana ta'ee hooggansa kana faana ta'ee wal dhaggeeffannaa guddaadhaan deeggarsa adda addaa deeggarsa gochaa inni immoo ittiin qoofnes inni mormii qabus immoo karaa nagaatiin filannoon gaafa gaggeeffame mormii isaa fi wanni isaa agarsiisa akka sanaatti garuu muuxannoo wal balleessuu kana keessaa ba'ee wal deeggaree deemuu danda'u akka qabudha kan inni jedhu. Warri dantaan isaanii tuqame mootummaa irratti jeequmsa kakaasuudhaaf warri karaa nagaa qabsoofnee injifannee aangoo qabanne jedhanii abdii kutan karaa ololaatiin burjaajii uumneet uummata dirreetti baasneedhanii deemaa jirudha. Kana sirriitti beekuu qaba uummanni keenya. Kanaaf nagaaf tasgabbii naannoo isaa jiru mootummaa cina jiree hojjechuu. Kabira qaawwa heera mootummaa keessatti uumameen furuudhaaf qorannoowwan geggeeffamanii paartileen mormitootaa irratti hirmaatanii biyyi akka biyyaatti itti fufuu qabdi jedhamee hiikoon heera mootummaa kennamu jedhame manni karaa mana maree federeeshiniif dhiyaate manni maree federeeshinii immoo kaawunsilii heera hiiktuu constitutional inquiry sanaaf kenne innis immoo akkasumatti bu'uura sanaan namoota adda addaa hirmaachisee namoota yeroo heerri mootummaa kun wixineeffamu jiran hirmaachisee abbootii seeraa ciccimoo bebbeekamoo sadarkaa idil addunyaatti hojjetaa turan biyya keessaaf alaa hirmaachisee muuxannoo biyyoota kaanii fudhatee laalee furmaanni jiru kana jedhee furmaata jiru boriin dhiyeessaa jira. Kanaaf waan bor dhiyaatee mana federeeshiniitti dhiyaatee biyya kana akka biyyaatti itti fufsiisuu danda'u irratti cina dhaabbate namoonni filatee dhufee tas jira filannoon sun hanuma mootummaati. Kanaaf dirqamni immoo dachaan immoo uummata Oromoof hooggansa Oromoo irra jiraachaa kanas hubatee biyya bara hooggansa Oromoo akka rakkoo keessa hin galle biyyi bara hooggansa Oromoo injifannoo malee rakkoodhaan akka yaadatamuu hin dandeenye injifannoodhaan akka yaadatamuu qabdu qofa uummanni Oromoo jabeessee aantummaa olaanaadhaan hooggansa isaa jala hiriiree burjaajii tokko malee deemuu akka qabu dhaamsa dabarsuu fedha.
Udah galatuma as uftani yeroo keessan ulaattanii amma kan wajjin mari'achuu keenyaaf yeroo biraa wal argina jennee abdii qabna. Daawwattoota keenya sagantaan keenya irraa kana fakkaata ture mariisuudhaan kan isin wajjin turtii godhe aan markaama bitaati sagantaa biraatiin wal argina jennee abdii qabna. Sagantaa biraatiin hanga wal arginutti nagaatti.